Haa guutu nuuf yaadda, Rabbiin bakka nuuf yaaddu inni siif haa yaadu beekuma isaatiin. Hunda Rabbiin muraada keetiif haa guutu beekuma isaatiin. Illaa salaatu salaam alaa rasuulillah. Rabbiin si waliin haa ta'u. Ani yaadde hunda Rabbiin muraada keetiif haa guutu nuuf yaadda, Rabbiin bakka nuuf yaaddu inni siif haa yaadu beekuma isaatiin. Ani yaadde hunda isaa waan jabaate kullee hunda Rabbiin siif haa laaffisu. Umurii kee Rabbi siif haa siif haa bal'isu. Bakka dadhabdee hin gaadine Rabbiin rahmata isaatiin, quwaa isaatiin, khayrii isaatiin si haa jiraachisu. Amiin, amiin, amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa Allah. Du'aa ittiin kolfana, du'aayin Rabbii kadhanna malee nama kadhanna. Amiin. Jedh. Wallaahi. Rabbiin si faana ta'uun yeroo hunda lamlamii ta'e. Yeroo hunda nuuf jiraadhu. Amiin yaa Rabbi kiyya. Amiin, amiin, amiin. Amiin yaa Rabbi. Rabbiin siif haa yaadu. Nuuf yaadda, Rabbiin siif haa yaadu. Inni iddoo gute guddaa siif haa kaa'u Rabbiin. Amiin, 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 amiin. Qaqqaanaa birralle. وسلم على سيدنا محمد. Lamaan tokko irra abbaan ta'e biyya kana keessaatti maaf gadi. Isaan ta'anii kolfu. Kolfan isaanii Rabbi isaan haa qajeelchu. Rabbiin rizqii gaarii isinitti haa banu jedhiin. Rabbi rizqii gaarii isinitti haa banu. Ena, Korayyutti akkami meeyii sanis soomni kun baroomta akkami, quraanan qaraata akkami? Quraana qura. Hin qarabu? Maali gaa maali itti quraana qarabu? Sooma dhiiftanii? Naa soomni bahe immoo 200 miti, hin qaraatu naa soomni. Inshallah. Habiba akkami, Amiiraan guddattee mucaa hin baati. Habiba yaade hin badin, ishii na dubbisi malee akkanatti naa boona dubbisatis na dubbisi ishee. Yaa maali dubbista? Eh? Namni beekaa kee qabu kasaaruma maali? Yaa Allah raba koora. አላህ ሆይ። አሜን ያ ረብ ረብ። የምኖርባትን Ammallee yaada keenya bakka nu gahe. Namni beekaa kee qabu kasaaruma maali? Yaa Allah raba koora. ያ አላህ ሆይ የጉዳዮች አሜን ያ ረብ ኸይር ነው ካረብ ኬኛውን ኸይር። የምኖርባትን ዱንያ ደግሞ አሜን ያ ረብ። መመለሻዬንም የመጪው ዓለምንም አብጅልኝ። ሕይወቴን በበጎ ነገር መጀመሪያ፣ ሞትን ከክፉ ነገሮች ሁሉ መገላገያ አድርግልኝ። አላህ ሆይ መቀናትን፣ አንተን መፍራትን፣ ከእኩይ ነገር መራቅና መብቃቃትን እለምንሃለሁ። አላህ ሆይ በዚህች ዓለም በጎ ነገርን በመጪው ዓለምንም በጎ ነገር ለግሰን። ኢላሂ ከእሳት ቅጣትም አንተ ጠብቀን። ምን ያ ረብ። አላህ ሆይ ቀልቤን በዲንህ ላይ አጽናልኝ። اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار። አላህ ሆይ ከማይጠቅም እውቀት፣ ከማይፈራ ልብ፣ ከማይጠግብ ነፍስ፣ ተቀባይ ብስሚላህ አልሐምዱሊላህ አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ውድና የተከበራችሁ እህት ወንድሞቼ ቤተሰቦቼ የኡሙ ረያን ቻናል ስር የምትገኙ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ረመዳን እንዴት ነው? እኔ ጋር አልሐምዱሊላህ ሁሉም አሪፍ፣ ሁሉም መልካም፣ አላህ የተመሰገነ ይሁን። እናንተ ጋርስ እንዴት ነው? ሀባቢ ፊላ እንዴት ናችሁ? ረመዳን እንዴት ነው? እንኳን አላህ ሱብሃነሁ ወተዓላ ለጾም ግማሹም አደረሰን። ሱብሃነላህ፣ ረመዳን በፊት ከወራት በፊት መቼ ደርሶ እንዛለን እያልን አሁን ደግሞ ይኸው ገብቶ ከኩልም አልፎ የሄደ ነው። ሱብሃነላህ፣ ዛሬ 18 ነው ምንድን ነው? ዛሬ ማታ 18 ላይ ነው መሰለኝ። ሱብሃነላህ፣ ወቅቱ ይሮጣል። አላህ ሱብሃነሁ ወተዓላ የመጀመሪያ የረህመቱን ወር ነበረ፣ 10ኛው ረህመት ነበረ። 10ሩንም ረህመቱን ያገኘ ሰው አላህ ያርገን። አሁን ደግሞ መግፊራ ላይ ነን። መግፊራውን አላህ ይስጠን። እጥቁ ሚነናር ሌተል ቀድር ውስጥ እሱ ላይ ነው ደግሞ አሁን ያው የደረስን ነው። ኢቲካፍ እየደረሰ ነው። ኢቲካፍ መግባት ልፈለገም ያው የደረሰለት ነው። አላህ ወንጀላችን ዘንባችን ሁሉ ከፍፎልን ሁሉ ዘንባችን አላህ ምሮን ጀነተል ፊርዶስ ከሚገቡት አላህ ያርገን። አላህ መልካም ስራ፣ ኸይር ስራ፣ ፋይዳ ያለው ስራ አላህ ለሁላችንም ኢንሻአላህ ይስጠን። በአዱኛም በአኸራም ስራ መዝገባችን በኸይር ውስጥ አላህ ይመዝግብልን። ከክፉ ከሸረኛ ከምቀኛ አላህ ነጃ ይበለን። አዎ ብስሚላ ይሄ ወር ውስጥ እቺ አብሶ 10ዋ ቀን ውስጥ ለይለቱል ቀድር ተወፍቆ እሱ ውስጥ ያለ ኸይር አግኝቶ በአዱኛም በአኸራም ከተነሰሩት አላህ ያርገን። ከበጀምቶ ተጃለተምቶ ተበላወኒ ማና አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። በገረቢን ሱብሃነ ወተዓላ ሶማ ጅቴ ከናን ሲንጋዬ har'a guyyaan 18 19 keessa jira halkan kuni subhaanallah ramadaana ji'a duraa yoom qabnaa yoom qaqqaba jennee eegaa jirra. Amma kunoo qaqqabeeyyuu kunoo kara dhumaatti dhiyaachaa jira. Subhaanallah ituma hin beekin hin fiigaa wanta kheyriin sunuma siin turu. Kanaaf nama kheyrii ji'a kana walumaan argatee aboo bismillaahi rahmaan rahiim dunyaa karaatti milkaa'u rabbiin haa godhu. Rabbiin nu hongessin rabbi jannatal firdoos keessatti nu haa qabu. Yeroo tokko hunda keessan yeroo tokko rabbi keessan jaaladha. Na caalammoo rabbiin kaaliin isin haa jaallatu. Rabbiin bakkum jirtanutti isin haa eegu. Tika rabbi keessan haa jiraadha. Dhukkuba qalbii kan jismi rabbi najaa isin haa baasu. Gammachuu malee fidan argina. Balaa deemee namatti dhufu ka deemanitti dhaqan rabbi najaa isin haa baasu. Rabbiin taqwaa nu haa kennu. Haafizal quraana rabbi nu haa godhu. Hilmii kana rabbi nu haa fahamsiisu. Qoma keenya quraana rabbiin haa guutu. Rabbiin qalbii keenya nu haa qulqulleessu. Rabbiin waan didii ta'e kulli irraa nu haa fageessu. Kurnan duraa rahmata ramadaan hundi keenya hin beektu. Inni 20ffaa makfiraadha. Inni kurnan booda dammoo murteen kullii waan itti ba'u. Fiihaa yufriqu kulli amri kun murteen kulliin sana keessa ba'a. Murteen kheyrii hunda keenya haa ba'u. Du'aa godhaa. Zikiriitti, ibaadaatti, sadaqaatti ariifadhaa. Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam kheyriidhaaf bubbee kana caalaa ariifatuudhaan. Nu immoo keessattuu warra dubartii sadaqaatti ariifachuun dirqama keenya. Toon beekin nama mannaa maqaa namaa dhoofnaa waa meeqatu jira. Sadaqaan nama qulqulleessiti. Wallaahi sadaqaan nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam sadaqaan tuffatinaa attaa waan biraa dhabde illee gimmasha tamiraatiin illee yoo ta'e nu gorsanii. Kanaaf sadaqaan beesaa kennaa walii kennuun jaalala dabala. Waan qaban irraa waliif kennu. Wallaahi maani namaatu hin dabalama dhugaa rabbiin siniin jedha. Kanaaf rabbi doqna nun godhin. Warra waan qabutti tabqaaqqa'ee alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedhee aboo bismillaahi rahmaani rahiim jiraatu rabbi nu haa godhu. Haftee umrii keenyaa jiruu keenyaa keessa rabbi barakaa nu haa kaa'u. Rabbiin kan qabanne keessa barakaa nu haa kaa'u. Gizee ammaa namoonni dalagaa habaabii fillaa hunduun dadhabaa barakaa dhabame barakaa san rabbi nu haa fidu. Jaalala obbolummaa, jaalala dhugaa, jaalala jira duraanii warra bishaan sodaa dhugee wal obaasan rabbi jaalala akkasii rabbi nu haa kennu. Rabbi taqwaa nu haa kennu. Kaatimaa keenya rabbi haa tolchu. Nama jechaan nama dhumni isaa tole rabbi dhuma keenya haa tolchu. Rabbiin sadarkaa keenya dunyaa akhiraatti tolaa fuudhu. Rabbiin waan nutti jabaate kulli inni nuuf haa laaffisu. Ramadaana keenya, salaata keenya, dhaabbii keenya rabbi nurra haa qeebalu. Zikirii keenya, quraana keenya rabbi nurra haa qeebalu. Rabbi nu hongessin. Ee wallah rabbi warra honga irraa sadan warra abaarame irraa rabbi nun taa'isin. Namni sadii warra abaaraman tokko nama ramadaan itti ga'ee seeraan soomne, lammaffaan immoo nama innaa nabii keenyatti rahmata buusan rahmatan buufne sallallahu alaihi wasallam jennama sana abaaramaadha. Amma immoo sadaffaan nama haadha abbaa itoo qabu qaqqabee kaddamachuu dhiisee nama kan sadan nabiin rabbi itoo dimbarii irra jiranuu Jibriilitti dhufee achumaan gihee sadii nabiin rabbi sana dhaabanii isaa qutbaa namatti himan odaa namatti dhiisanii gihee sadii aameen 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 jedhan dimbarii irra dhaabatanii achumaan naa dimbarii irraa gadi bu'anu sahaabtonni waamanii gaafatanii yaa nabii rabbi wanti silas gihee sadii aameen aameen jettan maaliin jennaan Jibriiltu natti dhufee nama sadii abaaree achumaan aameen aameen jedhee wajjiniin jedhan. Namni sun kami jennaani tokko nama ramadaan itti ga'ee itoo kun seeraan hin soomin, seeraan hin salaatiin, seeraan zikiriin godhin dilii isaa waggaa tokko rabbitti matee irraan tobatiin nama akkanuma irra birroo chillaa bahiidhaan dabarse nama akkasitti kan abaarame. Lammaffaan immoo nama yeroo maqaa nabii keenya dhaanu sallallahu alaihi wasallam nabii keenyatti rahmata hin buufne nama akkasitti Jibriil abaare. Kanaafin aamin jedhe jedhanii. Sadaffaan immoo nama haadha abbaa qaqqabee kaddamachuu dhiisee akkanumaan tokko tokko hin argitu. Subhaanallah, namni tokko tokko, innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Haadhaaf abbaa kana jechuun Rabbiin toohidatti aansee wallaahi haqqi haadhaaf abbaa jabeessee jira. Isaan kennaa Rabbiiti, kennaa Rabbi nuuf kenne. Warra jiran Rabbi umrii isaanii nu haa dheeressu. Wanta gara warra immoo ganda akiraa deeman Rabbi jannatul firdoosiin haa waffaqu. Rabbi sadarkaa keenya addunyaa akiraatti olaa fuudhu. Nama kamuu abaarurra eebbisuu haramni keenya habaru. Jaalala keessa waan hunduu jira. Jaalala keessa, tokkummaa keessa wal jibbuu, fasaada, haraama, waan hin taane walitti hojjechuu Rabbi najaa nu haa baasu. Kanaaf nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo hunda du'aa illee kadhatan, "Allahumma yaa muqallibal quluub thabbit quluubana alaa diinika" jedhu. Ee wallah, qalbii ilma namaa kana, qalbii nama ilma namaa kana quba Rabbii gidduu jirti jedhan. Rabbiin akka fe'e ol gaggaragalchee gaggaragalcha argite. Kanaaf Rabbiin immoo hunda keenya qalbii keenya imaana irratti kennu haa dhaabu, taqwaa nu haa kennu. Ramadaana kana ramadaana kheyrii, ramadaana murteen kheyrii keessa nuuf bahu Rabbii nu haa taasisu. Umrii keenya Rabbii haa dheeressu, kaatimaa keenya Rabbii haa tolchu, aboo gala keenya Rabbii haa tolchu. Nama jechaan galgala isaa dhuma isaatii kan laalamu, Rabbi kaatimaa keenya hin balleessini. Rabbiin bismillaahi rahmaan rahiim dhibee namni ittiin nu jibbu, dhukkuba dandeenyeen mani nurraan kaanii. Isinin jaaladha manuu sun yeroon dhufe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daa'ii kan hundi keessan immoo aamin jedha. Isinin jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.